Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa kamisaa irraa taa'ame irratti dhimmoota garaagaraa irratti dubbatan. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad qaamota mootummaa isaanii waraanuu fidhatanii Itoophiyaa keessa socho'an akkas jedhan. Tibba kana ilmoo waraabessaa osoo baatanii deemanuu qabne maal isiniif godha jennee gaafannee jedhan. Rasaasni akka nun dhoofneef jedhan. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad waa hidhattoota mootummaa isaan lolanii dubbatan. Dhimma nageenyaa fi sochii hidhattootaa naannolee adda addaa keessatti taasifamu ilaalchisuun gaaffii miseensota mana maree irratti ka'an irrattis ibsa kennaniiru. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad ibsa kennan kanaanis bakka adda addaatti lolaa kan jiru warra mootii wallaalummaa ta'an faana jechuun ibsan. Kan lolaa jiru mootota wallaalummaa waliini. Namoonni kun hin baratinaa, hin yaalaminaa fi hin qotatinaa warra jedhanii jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad. Naannoo tokkotti qoricha busaa, sukkaaraa fi HIV mana qorichaatii baasanii gad naqan. Garuu warra uummataaf qabsoomna jedhuu jedhan. Gogaa waraabessaa harkatti kaa'atanii rasaasni nun dha'u jechaa barnoonni maal isinii godha warra jedhanidha. Tibba kana ilmoo waraabessaa osoo baatanii deeman hin qabne maal isiniif godha jennee gaafannee jedhan. Rasaasni akka nun dhoofneef jedhan jechuun ibsan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad. Shiftoonni durillee naannoo isaanii bakka ijoolleen itti baratan hin tuqan ture kan jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad warra ammaa warra isaanii gadiisis jedhan. Muummichi ministeeraa warra hidhateef rakkoo jiru karaa nagaatiin furuuf fedhii qaban faana dubbachuuf qophii akka ta'an eeran. Yeroo adda addaatti hidhattoonni mootummaa waliin mari'achuu akka barbaadan mootummaatti jaarsummaa erguu jedhan ta'ullee mariin jalqabeera jedhee yeroo mootummaan ibsutti ammoo lakki ana miti garee ebeluuti kan jedhu qabu walitti quba qabus jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad. Itti dabaluunis Itoophiyaan tasuma yaaddoo waraanaa hin qabduu jedhan. Hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu jiruu fi ololli biyyoonni lamaan wal waraansatti seenuu malu jedhu bal'inaan deemaa jiraachuu quba akka qabanii fi gama Itoophiyaan fedhiin waraanaa akka hin jirre yaa'ii kanarrattis eeran muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad. Uummata baay'eetu dhaga'ama, baay'een isaa fudhataman qabu jedhan. Uummanni Eertiraa obbolaa keenya akka uummata Itoophiyaa guddachuu kan barbaadu waraanni karoora keenya mitis jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad. Karaa biraatiin ammoo Itoophiyaa irratti biyyi weerara geggeessuuf abjuu qabannerraa nu dhaabu hin jiru jedhan. Yaaddoo akkanaa tasuma hin qabnu nama onnate nu yaalu jedhan. Qophii gahaa waan qabnuuf kan qophoofnuuf ammoo lola hambisuufis jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad. Tuttuqaa waraanaa qaama kamirraayyuu jiraachuu hin qabu kan jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad tuttuqaan irratti yoo jiraate garuu deebiin keenya hatattamaa waan ta'uuf gama keenyaan nama lolatti seensisuuf fedhi hin qabnu jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad.